السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم زرت النجاة أيمامي؟ الحمد لله نجاة. واني بربادن أسرجرا واني بربادن كنما قدا كنما دكا وانتم ما نسياد أسر أرقمونتي namni suuqii isin fidu osoo hin jiraanne kanarra seentanii ajajachuu ni dandeessu. Wanna barbaaddantu jira kabbeetan. Wanni sammuun keessan yaada asirratti sarchi goona isinii dhufa. Wanta barbaaddan jechuudha. Wantummaan dhabame hin jiru. Kanatti irra deemtanii soxxanii waan barbaaddan san ajajachuu yoo ajajjattaniin booda immoo hin dhufa guyyaa isaa eeggatee dhufa. Nama suuqii isin fidu osoo dhabdan kanarraa ajajattanii mana isinii dhufuu danda'a isiniin jedha. Baay'ee namatti tola. Garuu saayizii keessan beekuu qabdan. Saayizii nafa keessanii beekuu qabdan. Yookaan badhaa dhufaa yookaan diqqaa dhufaa waa isinii ta'u ajajachuu qabdan. Achirra ni jira saayizii miidiyeemii, laarjii, smool jedheetti achirratti hin ba'a. Sanirra kan isinitti tolee kan isiniif ta'u ajajattanii isinii dhufu. Kannaa akkas isiniin jedha. Wanti dhabame hin jiru. Wantummaan isin yaaddan wanti isin barbaaddan. Uuman heerii illee jira kun argitanii warri mataa hin qabne warri rifeensa hin qabne asirraa ajajachuu hin dandeessan. Qallaal bashitaan asirra argama kun argitanii bifa barbaaddanii hin jira. Wayi gud wannummaan dhabame hin jiru. Uuman heerii argitanii sirra kasaa argattanii. Itoophiyaa deemte warri Itoophiyaatti waddiidha asirraa ajajattanii argattanii warri godhattan jechuu warri isa jaalatu. Warri fikirii isaa qabu asirraa argattanii. Argitanii wannummaan isin hajamtanii asirraa dhabdanii hin jiru. Wanti asirraa hin fayyadne dammoo waan akka silkii kanneen wanti akka silkii hin fayyadu. Kama suuqii dhaqanii bitatan wayya silkii jechuudha. Foorjiidhaan namaa dhufa jedhan wanti akka silkii kunneen. Sanniin amantanii bitatanii waan akka uffataa ta'e malee uffata. Fakkeenyaaf an gisee lama ajajadhee gisee lamaayyuu naa dhufeera uffanni jechuu uffata. Ajajadhee fi naa dhufee lookeeshinii ergee fi qaxxitaa naa dhufee uffanni aadaallee jira argitanii. Wayii isheen irraa wanti dhabame hin jiru. Uffata aadaa Oromoo bichatu asirratti argamu malee na fakkaatee argini garuu. Kakaawwanii hin jira kan masqalee minaamini. Wanti isin barbaaddanii asirraa dhabdan hin jiru. Qilee ati jirtu sii fidaa si soqee. Amma argitanii bifa barbaaddanii. Haali jedheeramishuu warri qophii godhachuuf jaalatullee asirraa argita bifa barbaadden. Haali jechuu barbaadde mara dhoofta. Kazaan gatii isaa kun asirra sii baaseera birrii 16 jedha. Riyaala 16. Kazaan bifa barbaaddu asirra sii ta'a gurraacha ta'ee adii ta'ee kan barbaaddu irratti okee goota. Kazaan bawaalaa sii fida jechuudha.
Garuu jalqaba ajajachuudhaaf isheen buufatu qabdanii pilastoorii irra seentanii jirra. Imeelii isin gaafata imeelii googilii keessaniitiin bantanii yoo bantaniin booda ajajachuu dandeessanii jechuudha. Caammaa keessaa baanee amma warra borcii qabu hommuu kun wanti dhabame hin jiru. Dura Itoophiyaatiin illee barbaadde. Meeshaa elektirooniksii irraa hoo barbaaddan isa deemtanii jippaasii yoo barbaaddan, kaameeraa yoo barbaaddan, waayifaa yoo barbaaddan, miimoorii yoo barbaaddan wanti hajamtan asirra jira. Akka fedha keessaniitti raadiyoon hin jira. Wanti dhabame hin jiru. Jippaasii, dimlaayitii ishee biyya jirtan. Garuu birrii nama fixaa achi keessa seenanii innaan ba'uun hin jiru qofa. Wanna hojjette achirra fixaa. Amma jippaasiin tun birrii riyaala 34. Riyaala 34. Ispoortii. Uffata ispoortii yoo barbaadde. Shaangurriitii biqilaamaan ittiin taphattu barbaaddan. Uffata daammanii. Uffata nama gurguddaa. Kana fakkaata isheen jechuudha.